Duraan tsabalan deemaa ture. Si jaamee ture. Sin argu. Nan argu shaffanadhe. Mucayyoo obboleessa kiyyaa goxotee na fide. Na ilaali, maqaan kee eenyudha? Eh? Eh? Na ilaali meeti, maqaan kee eenyudha? Akkam godha biyyi keessaa? Eh? Maani? Maani? Eh? Xonqaayidhaa? Maal gochuudhaaf? Ishii jalleessineeti. Eh? Najjeemneenneeti. Ishii keessatti balleessineeti. Na ilaali. Eh? Itti deebitaa? Itti deebitaa? Na ilaali. Ija ishee gaddisi. Iji keessa beekaa. Uu jedhe. Garuu ishiin jaamsa. Uu jedhe. Uu jedhe. Tokko. Lama. Sagalee guddaan deem. Kottu bakka. Duraan hirriban rafuu qinqinii natti naqee, amma ergan gaafan torbee har'aatiin nan rafaa. Ijji koo duraan waan tokko nan agarre, kunoo amma fayyaa ta'ee tanan dhaabbadheetu deema. Galanni siif haa ta'u. Gaafa isaan fidan qabanii fidanii hafuura hamaan asitti keessaa ba'e. Harkisanii. Maal godhan si fidan? Harkisanii qabanii si fidan. Waan tokko hin argu. Waan argitu. Waan Har'a eenyu si fidere? Har'a ofii kiyyaafan dhaabbadhee dhufe kan. Fayyaa koo. Gaafasuma naa baname ijji koo. Yoom sii baname iji kee immoo? Gaafasuma galgala naa baname. Gaafasuma sii baname. Ee. Na ilaali mee. Amma iji kee na arga. Waan tokko iyyuu na argaa. Hunda isaa? Fayyaan isaa. Gaafasuma galgala naa baname. Dinqiniin natti nam'ee duraan hirriba na dhowween akkata taa'aa bula. Erga gaafsaniiti rafeen bulaa waan takka itti qinqiniin sunis narraa badee.